Hanga manaa kuttanii aangoorra kuttanii dhufetti dhuftanii si maal galee fa waan godhe mee? Abiyyi jedhu hunda dhaggeeffattanu isin ummanni miidiyaa kun. No mee Abiyyi Abiyyi lafa hanga qabee aangoorra Kifu dhufetti maal kifu qaala jijjiire ilaa jettee yaadda? gaxaaxxamtanii isa ji'a sadaffaa isa ji'a lammaffaa isa guyyaa har'a isa kaleessaa walitti isa dhudhufee Sanii miti tiktookii bar Abiyyi jechuudha. hanga angoorra dhufe kanatti maal jijjiire mee? Moo akkuma abbaan giddii jedhe udaan karaa irratti udaanamu fincaan karaa irratti udaanamu karaa irraa qabee udaan karaa irraa nama guuruu yoo Abiy fudhamne qara ati nuti. mee waa'ee udaanii keessaa bahi waan ishee. Oko Si mee nyaam maal godhe jawaroon Abiyyi natti himi yaadama jedha si bar mee mangistu. Abiyyi maal godhe bar hanga dhufetti hanga angoorra dhufe kanatti maal godhe? Arsiin takka Kaayiroo beelofte si hin fide beekne kaa. hanga Abiyyi dhufe beelofte. Harargeen Kaayiroo takka dhufte. irdaataa kadhattee hin beekne gaafa Abiyyi dhufeetiin jedhe irdaataa kadhatte. Mootummaa ta'ee kana jijjiiruu yoo hin dandeenye sadarkaa piraayim ministeerii keessa taa'ee kitaaba namni tokko barreesse. Hadha bara Jawaar jechuun nama fuudhee kompiitara isa kenne nama fuudhee jechuudha aangoo kaleessa qeerroof qarreen Oromoo kutaa 11 itti gudeelfamanii itti gidirfamaniitiin jedhanii fuudhee itti kenne abbaa abbaa gadaa jedhe ilma abbaa gadaa godhe jechuudha. Isa shuumee jechuudha teessoo isa jala qabee isaan deemaa jiru jechuudha. Silaa hadha usuu beekeeti Abiyyi jechuudha. Isaayyuu garbummaa jalaa isa baase Jawaar Mohaammed. Osoo beeke jechuudha. Jawaar Mohaammed bar Oromoo bichaa osoo hin taane Abiyyiinuyyuu garbummaa jalaa baase. Gaafa Jawaar kompiitara Abiyyiin takka garbummaa jalaa qabsaa'u inni baase maani? Abiyyitu listen garbummaa jalaa gaafa uummata Jawaar Oromoo kompiitara guutuu takka Itoophiyaa qabsaa'u garbummaa jalaa kan baase Abiyyiin Abiyyi nu gabbaase jedhee. Abbaas Ahaayyee bira taa'ee sukkaaraaf zayitii safaraa jira. Kan atillee hin beeka anillee hin beeka jechuudha. Eessa jira gaafa Jawaar achi taa'ee Ameerikaarra taa'ee qabsaa'u gaafa Hin dhiigni darba qeerroo kaa kumaatamaa ሁሉም gad ነገር dhangala'u ይቀየራል። ሰፈራቱ Abiyyiin ግን nama jedhu አሁን eenyutu ደግሞ beeka? Ati biyya beektaa Abiyyiin bulchaara nama ammoo jedhamu? waan Mee darbe natti himi. dhiisi kaa faaxe wanti darbe Eessa jira darbeera jedhee bar Abiyyiin nama jedhamu beektaa? Fajiri fajiri amma dhaggeeffadhu dhugaan lafa jirtu Abiyyi akka waan jimma bichaan fuutee angoorra keettee gizee godhattan gaafii natti ta'an amma gaafii na uuma bar akka waan Abiyyiin jimma immoo bichaan uummata Itoophiyaa guutuu qeerroon jimmaa jedhee ol bichaan baase itti dhiiga bakka. dhangalaaftee fuutee angoorra keettee ay Uummata bar hin Abiyyiin baasne immoo miti dhugaa ba'ee jimmaa fajirii ba inni akka inni wanti isin yaaddan hin jiru gaa wanti isin baataniif hin By the jiru way kan isin mootummaan baatan Abiyyi Oromoo Ahmad qofa jechuun jiraachuu mootummaa qabdi dhiigaan dhufee inni achirra kan taa'e malee mootummaa angoon taraa isa geetteetiin fudhatee miti. Dhiiga qeerroo kumaatamaatiin dhaqee achirra taa'e. Yoo carraa kana fayyadamee seenaa takka dalage ilma abbaa gadaa ta'ee jiraata. Yookaan ammoo seenaa Goobana Daacee keessa galmaa'ee Siifuu siidaa hin Oromoo dhaabne yoo barbaadde keessa ችግር galmaa'ee የለውም. ta'a Abiyyi Ahmad. Waddaachum xallaachum ማለት ነው. Argitee? Jimma ta'uu isaarraa dantaa hin qabnu nuti. Argitanii? Nu yookaan jimma ta'e maal ta'e isaarraa dantaa hin qabnu. Jaalattanis jibbitanis jechuudha. Kan hadha isa deeggaraartanillee kan hadha isa ol hiraartanillee seenaan kun isin gaafataa jechuudha. Gaafa Haadha Abiyyi dhufe faaxeetii toomma Fajirii kaatanii lafa dhaggeeffadhu qabrii wayii Oromoon kennitanii achumaan dhaggeeffadhaa mee abiyyiin takka deeggartu. ilaa ilaa rakkinni Oromoo maalidha beektu ijoo nuti dhugaaf qabsaa'uu dinneeti gandummaaf qabsoofna sii gale amma fajiriin kan isheen shinxii ishee dhaabdee gara karakkartu Abiyyi jimmadha ijaa jimmaatti duultu jetti no jimma ta'e waan gaarii yoo hojjete ilma Oromooti Abiyyi sii gale yoo inni waan gaarii hojjete No, isa yoo inni isa Oromoof jimmaan waan ta'e gaarii qofaaf buuse miti. Gatii isin ha? Abiyyiin kuulloo jettanuu fi gatii isin uummata jimmaa kana baqa Abiy isin jechuudha kan amma Uummataa fi solan Abiyyi jechuudha. walitti hin naqina biifti. Solan Uummataa sima. fi Abiyyi kophaa kophaa baasi. No, itoo amma kee Jawaar Uummanni Mohaammed Jimmaa waan biraa, silxaanirra Abiyyi waan yaabbate biraa. wallaahi billaahi jechuudha soolan Jawaar Mohaammed ijji koo hin argu jedha sila. Qaalittii dhumti faatti faaxees itoo amma kee marroon biyya bulchaa jiraate ijji Maaliif koo hin jedha marroon beekte argu jedha maaliif sila hin jedha Abiyyii beekte fi dhaggeeffadhu Abiyyiif Jaal dhaggeeffadhu. Marrootti faarfama sila. Ituu immoo Jaal Marroon immoo silxaanirra jiraate yoo Jawaarii fi Jaal Marroo faarfama. Ee koo innaa qaalan koo isinii galee isin gandaa goonni ganda Nama keessanii dhageessu akka fajirii silxaanirra fajirii bu'u godha. barbaadaniifi. Ila fajirii gaafa nuti ijoollee Oromooti sii gale ijoollee Oromooti. Ati Jimmas ta'ii isheen Arsii haa taatu ani Wallagga isaa haa ta'u malee ijoollee Oromooti. Akka Oromootti sabni biraa gaafa Jimma tuqu anaan dhiiga koo danfa sii gale. Akka biraatti yenna namni biraa Arsii tuqu dhiiga koo danfa sii gale. Isa isa gandummaa kana maalidha beekta? Ati amma dhugaaf dhaabbachuu qabda. Uummanni keenyi waa'ee Oromoo beekta yoo ta'e, waa'ee Oromoo hordofta yoo ta'e, waa'ee Oromoo miidiyaa kanarratti argita yoo ta'e, yenna Abiyyi waan gaarii hojjetu waan gaarii hojjetteetta jechuun dirqama sii gale. Yenna immoo waan hamaa argitu ofii kee dura baatee sii gale utuu nuti hin ka'iin ofii keessan dura baatanii wanti ati hojjette kuni sirrii miti jettanii an dura dhaabbachuu qabdan indoom utuu ijoollee naannoo naannoo biraa utuu hin ta'in ijoollee Jimmaadha sii gale. Ani amma Maaliifi koo jimmaan ta'e har goota ganda kamiyyuu hin arrabsine kasoolan afaan kee dammaan qabe. goonda Inni amma goota arrabsuu jimmaa miti ላይ goota namni ተወልጄ arrabsu hin አድጌ jiru. እኔ መሮን ሰድቤ Dhaggeeffadhu. አላውቅም። ጀዋርን ደግሞ ወደዋለሁ፣ አከብረዋለሁ። ስራውን፣ ፖለቲካን፣ ሁሉንም ነገር እደግፍለታለሁ። ኢሳፍ ነን ደገረ ሲገለ አብይማ ዮከያማ ወሆኔ ኮሽታ ነገር ከተፈጠረ ከሩማ ቶኮ ኮሽ yoo jedhe አብይ kana nu godhe አብይ sana nu godhe abbaa biddeenaa keessan immoo Abiy አብይ mootummaadha. Mootummaadha. Responsibility biyya sanii sabaaf sabalammoota 82 baadhatee deemaa jira. Abbaa Itoophiyaati bas. Biyyatu harka jira. Hai. Ati abbaan kan kee barsi dhalchuu bichaa osoo hin taane itti gaafatamummaa sirraa fudhatee daftaras qalamas yoo ati miidhamtes yoo ati abbaan kan kee qabee sii wajjin deemaa jechuudha. Abiyyi jechuun mootummaa biyya saniiti. Kanaaf namni hundi yoo tokko du'e, yoo tokko cabe, yoo tokko kufe hunduu ija itti qabaa jechuudha. Argite? Biyya baadhatee deemaa jira gatii ta'eef. Taadaa eenyutti harka haa qaban? Lammatti harka qaban moo lubuu gali Shimallitti harka biyyatti qaban? Moo eenyutti harka haa qabanii ወደ hedda? ሀገርሽ ግቢ waan ofii gali biyyatti No, gali biyyatti kana dhiisa naana polotika akkasii dhiisa. Wadaa gadish gibi, wadaa gadish gibi. Yoo biyya kiyya galeetiin jedhe maal ta'an de? Akkuma Jawaar Mohaammed Maali? jedhe rimiinni gara Anchi kaleessa fajir du'e yenna kana yenna yenna Tigree maal bushusi lubbuun Oromoo eenyu hundatu taate? biyya galee falmate miti. Gadi Sii galee wada inni gadish kaan gibi. amma Maal aqiin lubbuun isaatti eenyu caamte? qarshiitiin gargaaree inni kaan immoo irriba isaa dhabe No, salaamame yeroo salfii baheetu Oromoo sii galee. ጊዜ Tigreen biyya bulchitu ጊዜ agaaziin akkas uummata Osoo fixee Jawaar ነበራችሁ Mohaammed hin namni tokkos dubbanneeti yaada jaalatanii Oto jibbitanis sa osoo hanga yenna sana har'aatti abiyyitti dhufee nurraa dhoowwe. Abiyyitti dhufee yenna Tigreen akkasitti nu fixxu nurraa dhiisise. Ijoollee Oromooti nama 6,000 7,000tu itti dhumee kanarra dhufe silxaanarra Abiyyi dhufe kuni sijjamir dhiiga gaafa ijoollee Oromoo. qabsaa'ota Kanaaf Tigraay hiduu jechuudha. qaba. ምንድን ነው Abiyyi gaafa qabsaa'ota Kanaafiyyuu ati Tigraay amma jechuudha. iyyuu Gaafa qabsaa'ota dhiisiitii Tigraay gaafa qabsaa'i. qabsaa'ota Qabsoof Tigraay Abiyyi taanaan. jechuudha barumsa Suudaanii baratee irraa deebisu biyya sana wallaahi abiyyiin እኮ ወታደረ ture ጎበዝ ስለሆነ ነው ገባቸው አይደለ? ወታደረ ture ሲሄደ waan ofii አንቺ ውስጥ Habiibti ta'e dhaggeeffadhu. Ati amma bar fixattee bar. Abi gatii uummata Jimmaatiin kuulloo jettanii fi Abiyyi kuulloo jettaniif deeggaraa jettee mi ati asumaan deeggare ati. Bahi waan biraa keessa. wallaahi gaxxamte kaa walitti Waan biraa fiddee keessa bahi. Akka Jimmaatitti bilisoomtaniirtanii kalaas. Nuti bilisummaa keessa hin jirru amma dandeenyetti ni falmanna. Qajeelu ni qajeela hiree kana fayyadamee hin qajeelu taanaan Ansuluma gaafa duuniyaa kanarra dhufuun gommaa bilisaadha. Gaafa baajaajii gara dhaqa haala afoo kootiitiin sanbichaan nafsee deemaa jira kootiin ammas taanaan jechuudha. bilisaadha. Abiyyiin Yaada. akkana qabnee teessoo gubbaa kennee hin ta'u taanaan lafa kennaa jechuudha. Alleqa. Abbichuu king lubbuu. Kingi kingi gaafa sukkaara abbaa isaa hayya jala deebi'e kingi jettaa jechuudha rakkoon qabu sukkaara isinii Abbichuu saffara king waan ta'eef ammas sukkaara zayitii isinii namuma saffara dhufee waan biyya ta'eef. bulche king nu mangist Silaa እስከሆነ osoo ድረስ san ta'e toleeti jechuudha. ጊዜ Isgoo jedhee ilaale waaqa Jawaar fudhatanii Mohaammed tisheertii hojjechiifatti fi ጊዜ akka kana sagaduu fi qaba dhaabadhaan Jawaar ጊዜ Mohaammed. Osoo deemtanii waan namaaf salataniif silxaanii Abiyyi bira Ahmaditu dhaabbachiistu Jawaar waan Mohaammadif jennu salata keessan jechuudha. Kanaaf fajri abbaa garoo amshir sareetiyya. yeroo Amshir yaa jammareeti. amshar. Jaal jaalwaan ofii Wanni hin dabarre hin jiru. Jaalattanis jibbitanis qabeenyi Itoophiyaan qabdu kanaan gammaatti itti fayyadamuu wallaalte yoo jiraate Jawaar Mohaammed qofaa jechuudha. Sola. jawwee Qashtiiwwan jawwee Jawaar keenya Mohaammed Itoophiyaa takka madaalitu lo'o. ijoolleen kun waa beeksifataniiti isa booddee nuti itti deebinaa. Ameen. Bagana kan Wayii dhuftanii. wayii. Hayyee baga nagaan Hayyee dhuftanii ulfaataa galatoomaa. Hayyee egaa akkuma beeksisaa jirru egaa Soolanii wajjin keessaa barreesseefiin ture gargaarsa rabbiitiin kitaaba kuusaa walaloo mata dureen isaa barruu jedhu harkaan gaaddeen jira. Yoo rabbi jedhe kitaaba kana boruun beeksifa boruun eebbisiisa giddugala aadaa Oromoo Finfinneetti. Kanaaf immoo tarii karaa namooti qaamaan argamuu hin dandeenye gama onlaayinii kanaatiin kitaaba kana bituudhaan na cina dhaabbachuu akkasumallee namoota bitachuu hin dandeenye bituu namooti barbaadan akka na deeggaran barbaada. Mata dureen kitaaba keetii maanni lubbuu? Hin Mata gaabbu dureen jedha. kitaaba Inni jedha barruu jedha. Hin gaabbu. hin Waan gaabbu jedha. beekumsi Hin gaabbu. gaafatefi. Hin gaabbu jedha kitaabichi. Shakkiteeti shakkiteeti argite. Bakka si haasoftu laalte. Eshi mucaani akkuma beektanii mucaa baay'ee qaxaleedha walaluutiin akkuma hundi keessanuu isa beektanii kanaafiyyuu uummanni Oromoo asirra jirtanii fajirii biraa haadha faaxee bira warri jirtanii amma humna keessanii gargaartanii tiiktookiitiin gaafa yoomii jettee onlaayinii. TikTok har'umaaf kaleessas seennee haasaa turre. Namooti tokko tokko namooti seenanii na deeggaran illee jiru. Namooti gaaf sana illee kitaaba bitan waadaa naaf galan jiru. Darbee immoo har'atti hin qabadheera. Har'as seennee wantoota reefuman seenaayyuu jira. Okay. Guyyoota kana lammanitti hin qabadhee ture seenaan koo. Okay. Amma ma amma gara kee akka dhufnu barbaadde moo Gara koo dhuftanii utuu na deeggartanii, namoota dhufan illee naaf haasofsiistanii, namooti waan danda'an utuu na deeggaranii baay'ee natti tola. Ayyee, addanaa nama 1000 jirtu, namni 10,000 as jirtanii kuni yoo hin gargaarra, mucaa kana hin gargaarra, bira dhaabbanna jettu ta'e, haati faaxee illee fajiriin irree irratti argamnee fi mee walumaanii haa gargaarsisnu. Mucaan kuni kitaabni egaa akka salphaatti miti kan barraa'u, dadhabbii baay'ee qaba. Sa'aatii meeqatti?